Ashama akkam jirtan fayyaa keessanii nagaa jirtu nageenyi rabbi bakka jirtan sinii fa'aa baay'atu daawwattoota koo ani nagaa koo galata rabbii isin fayyaa keessanii bakka jirtanti nagaa naaf ta'an siniin jedha har'aan kana waan irraa dubbachuu barbaadu viidiyoota kana laaladha innis maaninni yookiin abbaa manaadha yookiin immoo iddoo wal neerumin jechuudha. Akkasumas jaalallee gara fuulduraatti walii hirmuudhaaf warroota wal kaawwatan suuraawwan walii erganii akkasumas gaa suura bichaa miti wantoota hedduu walii erganii egaa nama tokko nama hunda miti baay'izawee waan akkanaa kuni nama hunda miti nama takka takkarra waan akkanaa jira. Jaalala keessa darbaa jaalala keessa bahaa aamlee keessa taaneeti yookiin immoo gammachuu keessa taanee wantoota hedduu waliif erguu kanarratti waa dubbadha. Innis maalidhanni wanta safuu cabsuu wanta gadhee ogaa akkasitti walii ergan warroonni isheen shamarraniitis dhiiraatiif inni dhiiraatis ishee shamarraniitiif. Amma mucoon kun maalirraa bu'aa jirti? Abbaa manaa isheetii fi isheen egaa waleerumanii jiranii hojiidhaaf gara biraa deemin. Waleerumanii isaa jiraachuu baatan viidiyoo safuu cabsu walii erguun garuu gaarii miti. Faayidaa qaba faayidaan qabu bar faayidaa qabadhee yaadu. Viidiyoon sun amma kaa laalanii amma tokkoof daqiiqa muraasaaf gammachuudhuma isaanii kaattiin ibsatanii meebii isaan gara akka isaanitti ka. Yoo ta'e malee kun safuu cabsuu ta'e malee waanuma gaariidha yaadu. Isaaniif yookiin gaarii ta'uu danda'a asirratti. Isheen kaa waan ishiin irraa bu'aa jirtu silkiin abbaa manaa ishee yookiin jaalallee ishee jala kana baddee jechuudha. Maaliif amma boosiree suura ergaa turte suura sanaa miti viidiyoo isaaf ergaa turte viidiyoo safuu cabsuu wantoota garaagaraa achi keessa jira. Isa ergiteef amma bilbilli abbaa manaa ishee yookiin jaalallee ishee sun badee jira. Amma maal gootiree echa fiddiree bilbila sanaaf deebisaadha birrirree amma barbaadan siniif laadha bilbila sanaaf deebisaa bilbilaa fi miti isheen wanta achi keessa jiru manninnis wantoota safuu cabsanii gara fuulduraatti irree jireenya ishiitiif yookiin bultii ishiitiif gufuu waan itti ta'an ta'u wanta hedduutu achi keessa jira akka isheen jettetti jechuudha. Isaaf bilbila sana naaf deebisaadha jettee miidiyaa irratti baate. Namnumtu iyyuu amma of eeganteef iyyuu ani in deebisa fedhee yaadu. Maaliif namni keenya karaatti si salphisu barbaada malee karaatti waa si salphisu barbaada malee waan ittiin safuu keetti yookiin si haguuguun barbaadu. Takka takkas gaarii godha. Maaliif jettanii maal faayidaa namti isaatu iyyuu si jammar? Faayidaa namti faayisaa maa'innin? Jaalallee ishiis haa ta'uu abbaa manaa ishiis haa ta'uu haasoftee jechoota bareedaa yoo jetteen kun gahaadha. Kara biraatiin immoo wantoota hin taane san safuu balleechuu kun faayidaa qaba jedhee yaadu. Warra adii kana yookiin warra faranjoota kanarra waan akkanaa duraan jira. Amma nu biras waan akkanaa kun gaheera isiniin jechuu barbaadeen inni garuu bareeda jedhee yaadu. Nufi kiyyaaf akka kiyyaatitti kanaan jaalalli namaa yookiin jaalallee isaan lamaanii waan kana akkasitti walii erganiif jaalalli isaaniitti fufaa miti. Yookiin isatu ishee jibbuu danda'a kun immoo ishee jibbuu danda'a. Jidduu kanatti suura keen baasaa yookiin viidiyoo keen baasaa waliin jechuu danda'u. Iduma gaa'ela keessa jiraatanii iyyuu walirraa gara hojiitti gargar bahanii waanuma kanaa iyyuu walii erguu baatan. Maaliif walaasofsiisanii jireenya isaanii yookiin ijoollee isaanii hin jira miti waan jaalala isaanii walii ibsa. Kanaan jaalala walii ibsu jechuun kanaa waan ergeef malee inni nan kabaju nan jaalachuu soba. Inni si jaalatu waanuma dhugaatiif innuma si jaalatu iyyuu kana naa erge yookiin qaama kee qullaa naa ergisiin hin jedhu hammuma feesi yaa jaalatu ilmuun dhiiraa jechuudha. Maaliif akkaatti of haguugduu barbaada malee qaama kee qullaa sana naa ergisiin hin jedhu jaalala isaa kanaan hin ibsatu. Kana isheenis immoo akkamittuu qaama qullaa naa ergi jetteen isaan. Maalirraa faayidaan samaadhaan kanaaf yoo rabbiin isaan murteesse waliif ta'u. Rabbiin immoo isaan murteessuu baate immoo akkanatti wal baasu. Amma isaan bilbilatu jalaa bade malee isaan wal dhabanii miti. Bilbilli jalaa badde ka amma jecha dhaqani.
baay'ee rakkisaadha. Kanaafiyyuu akkuma amma isaanirra waan akkanaa ga'e kuni namoota tokko tokko irra hin jiradhe yaada waan akkanaa kuni jaalala isaanii ibsachuudhaaf wanta garaagaraa walii erguu danda'u. Garuu dhugaa rabbii foote ani jaalallee keessan wanta akkanaatiif siinii hergeeyyuu ta'e taanaan dhuguma na jaalatattanii yaadina. Maaliif kanaan ibsamu ka jaalallee kanaan ibsamu. Kana tokkoffaa immoo bilbil nama harka ta'a yookiin nama harkaa badda ta'a yookiin maatiitu laala ta'a yookiin immoo lubbuun har'a jirti borummoo yookiin namni du'a ta'a bilbila koo sana nama tokkotu bana yookiin maatii kootu banee laala ta'a. Kana hubachuu kana duubatti ilaaluudha malee alaxuul bakka Umar kun qabu jedhanii viidiyoo keessuma kaaniituma waanuma hin taane waan bushaa warra rabbiin hin jaalanne bilbila keessa kaanii taa'uun barbaachisaadha yaadu. Akkas isheen garuu amma kana akka jettetti bilbila keessa dileetii godhee jedheeni isatu na didee Umar kun qabu ati haadha manaa kiyyaa miti naan jedhe. Haadha manaasaa gaafuma yeruma sana iyyuu waan akkanaa kun inni namoliif ergamadhee yaadu suuraan viidiyoodhaan akkasitti jechuudha. Kanaafiyyuu hin bareedu hawaa keessattiyyuu hamma bade malee yeroo numti isaatiyyuu haalumti jireenya haalumti safuu hammuma kana bade malee akaala duriitti waan akkana kun baay'ee bushaadha. Dhugaa rabbi baay'ee bushaadha. Suurayyuu wal erguun bushaadha. Waan bushaa akkasii kana dhiisati jechuudha. Suuruma keessanii yoogaa yookiin jaalallee keessanii ergitan jaalattan jaalallee keessan yookiin abbaa manaa keessan yoo ta'e of haguuguu yaada uffachuu yaada suuruma iyyuu jechuu barbaadanneen uffachuu yaada malee yookiin qaama kiyya bareeddu taana laalaadha abbaa manaa yookiin immoo jaalalleen kiyya qaama kiyya kana akkatti na laaleetima nama biraa biraan deemu jaalala keenya jaalalli isaatti mafufaa deemala. Qullaa waan deemteef miti namni tokko si jaalatu yookiin immoo ati qaama keessan suura sana akkasitti kaasteetti ergiteef miti si jaalatu. Rabbiin sii qoode taanaan chuma dhufee si jaalata. Qaani qullaa deemteef miti jechuu barbaadanii abbuma manaa keessaa ta'u jaalallee keessa ta'e uffata bareedduu isaa uffadhuuti. Suura sana yoo ta'e jechuudha. Yoo herguun nama barbaachise herguu. Yoo akkasitti na jaalate ta'e na jaalate kan nan jaalanne ta'e oolmaan qullaadhuma suuratti erge malee nan jaalatu yaafuyyuu dhaqa. Maaliif namni sun nan kootiyyuu muti yaafu malee qullaa deemanii jireenya boruutiif yookiin jireenya duniyaa tanarraatiif jedhanii galgala ofii busheessuu shaggaa miti. Gabaabumatti dhugaa rabbi galgala ofii busheessuu shaggaa miti. Amma dhuguma mucoon akkuma itti kana viidiyoon kun hanga ijoollee shiti ta'a. Eessa jiru naqu? Maybe nama raatu wayii yoo bilbila ishii sana jalaa fudhate malee namni akkasitti namni beekumsa qabu miidiyaa irratti jalaa gallakkisa. Miidiyaa irratti jalaa gallakkisa maatiin argaa akkasumallee firootaan ishee goddanyoonni isheen arganii re'oonni ishee jechuudha. Yoo tana maal jettime? Maal jettee isaan laalti? In ulfaata. Akkasitti jaalallee dhuguma akkasitti na jaalata jaalalleen koo akkasitti na jaalata abbaan manaa koo jettan dogoggortanii warroonni namni tokko warroonni akkas godhan hin jiranii wanta akkanaa kanaatu jira miidiyaa.